Ashama harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jecha guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo kan nuti isiniif qabannee jirru seera qubee eeganii barreessuu yookaan immoo qubee eeganii maal gochuu dubbisuu isa jedhamu kanaa jechuudha. Fakkeenyaaf kanaaf barnoota kana waliin haa barannu. Namoonni qubee eegdanii barreessuu dadhabdan namoonni immoo barnoota qubeerraa kaastanii hanga barreessuuf dubbisuutti barachuu barbaaddanis karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atuun karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii, karaa bootimii nuu bilbiluudhaan barnoota afaan Oromoo qubee eegdanii barreessuu warri barbaaddan yookaan immoo qubeerraa kaatanii hanga barreessuuf dubbisuutti namoonni barachuu barbaaddan biyya ambaa keessa teessanii biyya keessas teessanii namoonni barachuu barbaaddan nuuf bilbilaa isin jenna. Kanaaf warreen kana waliin haa dubbisnu. Diimaa, diimaa, qixa, qixa, gaarii, gaarii, kufe, kufe, raafuu, raafuu, gola, gola, daarii, daarii, quba, quba, fiixee, fiixee, buna, buna, naasuu, naasuu, sila, sila, waadaa, waadaa, ija, ija, ana, ana, bona, bona, boonaa, boonaa, gale, gale, gaalee, gaalee, qara, qara, qaaraa, qaaraa, rafu, rafu, raafuu, raafuu, lafa, lafa, laafaa, laafaa, mora, mora, mooraa, mooraa, fixe, fixe, fiixee, fiixee, badu, badu, baaduu, baaduu. Hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.